Galatoomii Itoophiyaa fi Itoophiyaanonni filataniiru. Filannoon marsaa torbaffaan Itoophiyaan taasiste milkiin golabameera. Filannoo Itoophiyaa baranaa suuratu dubbata. Filannoo milkii, filannoo seera eeggate akkasumas immoo naga qabeessa ta'uusaa karaa hedduun kaasuun ni danda'ama. Filannoo Itoophiyaa suuratu dubbataa yoo jennu waa hedduudhaan kaasuu dandeenya. Daa'imman isaanii qabatanii kanneen filannoo kana irratti hirmaatantu jiru. Kana qofaa miti. Harmooliin dahanii hospitaala jiran filannoo kana irratti hirmaataniiru. Nuuf qofaa miti sagalee keenya dhalootaaf laannaa jedhan suuratu dubbataa kan jenneef kanaaf. Barii barraa qabahuun halkan sa'aatiin filannoo darbee ta'us garuu sagalee keenya laannu malee manatti hin deebinu jedhanii hiriira dhedheeraatus mul'ataa turan. Warreen hiriirarra dhaabatan egeree biyyaaf haga sa'aatii saniitti dhaabbataniis isaanis qoonqonni beeloftiitii waan qaban irraas waliif qoodaniiru. Suuratu dubbata kan jennuuf kanaaf namoota hiriira dhedheeraa kanarra dhaabbatan filannoo irratti sagalee isaanii kennuuf ba'an kanaaf waan qaban irraa waliif qoodaniiru. Suuratu dubbataa kan jenneef kanaaf namoonni isin amma argitan kun namoota buleeyyii umuriin raaganii fi mootummaa 2-3 argan jechuu dandeenya. Garuu waa'een egeree keenyaa, waa'een dhaloota keenyaa, waa'een ijoollee keenyaa nu ilaallataa, sagaleen keenya immoo jireenya isaaniif tolchaa jedhaniiti filannoo fakkaata kanaan bahan. Namoonni nuti arginu kun hanga waaqayyo isaan jiraachisee jiraatu garuu dhimma dhalootaa murteessuuf bahanii sagalee isaanii laataniiru. Egaan suuratu dubbataa kan jenneef kanaaf namni jalqaba irratti argitan kun nama yaala dhukkuba keessumaatii naannoo argan sun wal qabatan yaalamaa jirudha. Garuu sagaleen koo gatii qabdi jedhaniiti irratti hirmaachuuf dhufan. Qaama miidhamtoonni akka kana namoonni yaalarra jiraniis filannoo kana irratti hirmaataniiru. Suuratu dubbata kan jenneef kanaaf qaama miidhamtoota harkaan waan filate sagalee isaa korojoo keessa kaa'uu hin dandeenye garuu sagalee isaa iddoo malu kaa'uudhaaf akkaataa argitan kanaan sagalee isaa kennee jira. Qaama miidhamtoonni sagaleen keenyaas ni barbaachisaa, nuyis waa'ee biyyaa, waa'ee hooggansa keenyaa ni murteeffanna jedhanii akkaataa kanaan filannoo Itoophiyaa irratti hirmaataniiru. Isaan qofaa miti. Paartileen garagaraas filannoo kana irratti hirmaataniiru. Bara kana paartilee 42 oltu yookaan paartilee morkattootaa jechaadha. Filannoo kana irratti hirmaataniiru. Akkaataa kanaan paartii Izeemaa, paartii Abin akkasuma immoo bakka buutonni paartii Adda Bilisummaa Oromoos filannoo kana irratti hirmaatanii filannoo kana taajjabaniiru. Suuratu dubbataa kan jenneef kanaaf hooggantoonni biyya keenyaa yeroo ammaas filannoo kana irratti hirmaataniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed bakka dhaloota isaanii Bashaashaatti, Aadde Adaanech Abeebee kantiibaan magaalaa Finfinnee isaanis akkasuma bakka itti filatamanitti dorgomanii sagalee isaanii kennaniiru. Pireezidaantii Shimallis Abdiisaa, Ministeera muummee itti aanaa obbo Tamasgan Xiruunaa fi kaanis irratti hirmaataniiru. Filannoo Itoophiyaa baranaa suura dubbataa kan jenneef kanaaf Itoophiyaan bara kana yeroo torbaffaaf filannoo gaggeessite. Filannoo marsaa jalqabaa bara 1987 Itoophiyaan gaggeessiteeti haga ammaatti lakkoofsi jiran maal agarsiisu. Namoonni filannoo kana irratti hirmaatanii kan jedhu haga baabaa kaasu. Bara 1987 namoota miliyoona 21.3tu filannoo kana irratti hirmaate. Bara 1997 lammiilee miliyoona 21.6tu filannoo kanaaf galmaa'ee sagalee isaanii kenne. Bara 1997 namoota miliyoona 27.3, bara 2002 namoota miliyoona 39.9, bara 2007 namoota miliyoona 36, namoota miliyoona 38 ta'an ammoo bara 2013 filannoo kana irratti hirmaachuuf galmaa'aniiru. Ka bara kanaa ka adda taasisu waa hedduudha kan sila jenne. Inni kan biraan as biratti namoota miliyoona 54.2 oltu filannoo kanaaf galmaa'aniiti sagalee isaanii kennan. Egaan lakkoofsi kun lakkoofsa yookaan immoo baay'ina uummataa biyyoota Afrikaa hedduu ni caala jennee kaasuu dandeenya. Filannoon Itoophiyaa bara kanaa milkaa'aadha kan jennuuf kanaaf suuratu dubbataan dhugumaan suuraa qofaa gochaanis mul'isaniiru. Itoophiyaa fi Itoophiyaanonni filataniiru. Odeeffannoon ammaaf harkaa qabu kana fakkaata.